namni maqaa ishii kana beektan jirtu? Yoo beektan maal fa'a ittiin bitattanii beektu? Akka naannoo keenyatti dumbulloo yookaan immoo sumunii jedhamti. Karamiin lafaa bitti duratti amma garuu gatiin qabdu. Maqaa kanaatiif laayikii tuqamee si'a tokkoof. Suura kana sirriitti ilaala. Nagaa keessanii maatiiwwan chaanala keenya bakka jirtan irratti nagaan kosina akka qabuun isiniin jedha. Har'as immoo viidiyoo ajaa'ibaatiin walitti deebineeti jirra. Viidiyoo kana keessatti kan waliin ilaallu suurota garaagaraa walitti makuudhaan gara viidiyootti akkamittiin akka jijjiirrudha kan waliin ilaallu. Kunis immoo appii kan maastariin ta'a jechuudha. Appii kanammoo pilee istoorii irraa buufachuu ni dandeessu. Appii kana baay'een keessanii beektu jedhee tayyaada. Gara barnootaatti osoo hin deemin dura immoo warreen YouTube chaanala keenya faalaataan subscribe gochuun gamaati keenyatti dabalamu hin dagatiin asiniin jenna. Gaaffii yoo qabaatan koomeentiirra nuuf kaa'a wanti isiniif hin galasu yoo jiraate isiniif deebiina. Viidiyoo kana laayikii tuquun eegalla. Amma gara viidiyoo keenyatti toleka. Appicha ergaa argattanii tuqxanii irra ni seentu. Appichi kun fuulli isaa kana fakkaata jechuudha. Tuqxanii yeroo seentan batteessee si fidaa jechuudha. Kun haala ajaa'iba ta'eetiin appii bareedduudha. Appii namoonni hedduun itti fayyadamanidha jechuudha. Editingiidhaaf, suurota garaagaraatiif, kana malees immoo viidiyootaa fi wantoota garaagaraatiif fiilmii ittiin hojjechuuf illee ni ta'a jechuudha. Appiin kun yeroo tuqxanii seentan fuula kana qabatee isiniif dhiyaata. Fuula kana qabatee yeroo isiniif dhiyaatetti kun mallattoo kanarra ni tuqxu. Isa jidduu kanarra jirurra mallattoo mana fakkaatuu fi mallattoo yuutuubii jidduurra kan jirurra kana si'a tokkorra tuqxu jechuudha. 16:9:1 kan barbaadan filachuu ni dandeessu. Irra caala filatamaa kan ta'e yeroo yoonaatiif yookaan immoo yeroo kanaatiif 9:16 jechuudha. Isa filanneen karaa sana isinitti agarsiifna jechuudha. Suurota tokko tokko fuladheetan jiranii isin suura barbaadan filachuu ni dandeessu jechuudha. Suura keessan kan ka'aa ooltanii kan hiriyaa keessaniif kan barbaadan fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Ani loogoo koorraan ka'a. Kanneen biroos immoo ittan dabalaa jechuudha. Kanneen ashuubaafaa, suurota garaagaraa, kanneen nama kofalchiisan oromoo miiraan argadhe kunoo suurichuma irra tuttuqtu suura barbaadan sana suura isaan keessanii soo ta'e kan namaa soo ta'e kan eriitu gochuu barbaadan sanarra ni tuttuqtu jechuudha. Inni kunoo akkanattiin isiniif fida jechuudha. Erga akkanattiin isiniif fide caalatti guddisee akka isiniif mul'isuuf kunoo mallattoo kanarra ni tuqtu. Kunoo mallattoo kanarra ni tuqtu erga tuqxanii ni ilaaltu akka isiniif ta'e. Kunoo gaa yeroo kanatti ilaaltan kunoo akka kanatti darbaa jechuudha. Inni kun ni fokkisaa jechuudha. Kun akka kanatti na darbu akka inni bareeduuf maal gochuu qabdu? Yoo kutuu barbaaddanis immoo asumaan kutuu akkamittiin akka dandeessaniin isinitti agarsiisa jechuudha. Kun fakkeenyaaf amma asitti kutuun barbaada waan ta'e kanarra inumaan tuqa. Ergan tuqee kun fuula kana qabatee naa dhufaata. Mallattoo maqasii kanarra kun asirraa hii lammaffaa jirtu kanarra nan tuqa. Kun ni citaa jechuudha. Ammi ni barbaanne suni jechuudha. Akkanattiin kutuus ni dandeessu jechuudha asumaan. Erga akkas gootanii darbuunsaa inni kun yeroo darbu akka kanatti darbanii fokkisaa kana bareechuudhaaf kunoo mallattoo ida'uu jidduu ni jirti. Mallattoo ida'uu irra ni tuqxu jechuudha. Isheerra edda tuqxanii kan bareeddu agarsiisa filattaniitu irra ni tuqxu jechuudha. Erga tuqxanii kunoo haala ajaa'iba ta'eetiin isa dura ennaa darbu ilaala. Akkas ta'e kunoo amma haala ajaa'iba ta'eetiin jechuudha. Gara kanatti akkanatti hin daddarbaa jechuudha. Hunda isaayyuu sirreessuu ni dandeessu. Hunda isaa sirreessin isinitti agarsiisa. Kunoo digaa
bifa ajaa'iba ta'eetiin yeroo inni darbu kunoo akka kanatti gosa garaa garaatiin kunoo akkanattiin daddarbaa jechuudha. Kunoo haala ajaa'iba ta'eetiin jechuudha. Kunoo akkanattiin irra kakaawwachuu ni dandeessu suura keessanirra. Suurri keessan yeroo daddarbu kunoo akkanattiin daddarbaa jechuudha. Gara isa tokkorraa gara isa tokkotti jechuudha. Ammammoo muuziqaa akkamittiin akka itti dabaluu dandeessan waliin ilaalla jechuudha. Kunoo as keessaa aadiyoo kan jedhu kanarraa muuziqaa barbaaddan tokko ittiin fiddu. Amma fakkeenyaaf muuziqaa tokko ittiin fidadhu. Muuziqaan kun faana hin deema. Kunoo kana nan tuqa. Ergaan kana tuqee raayit nan tuqa. Kunoo kunooti haala ajaa'iba ta'een bifa kanaatiin hojjechuu ni dandeessu. Kana caalaa hojjechuu dandeessu isin isteeppii koordomnaani haala ajaa'iba ta'eetiin dha jechuudha. Kana asitti filachuudhaaf wanti isin gochuu qabdan kunoo miidiyaa kan jedhu kanarraa yeroo isin tuqxan suura keessan bira isin geessa. Suura keessan irra tuttuquu qofaatiin asitti fidachuu ni dandeessu jechuudha. Isteeppii koo jalqabaa kaatanii hordoftanii too ta'ee isiniif galeera jedhee tayyaadhaa. Wanti isiniif hin galle yoo jiraate koomeentii irratti nu gaafadhaa isiniin jenna. Haala ajaa'iba ta'eetiin gara viidiyootti deebifachuudha jechuudha. Kanammoo gara gaalarii keessanitti immoo yookaan immoo gara qafoo keessanitti buufachuudhaaf kunoo mallattoo gara kanarraa ni tuqxu. Sheerraa erga tuqxaniin booda kunoo asirraa export kan jedhu kanarraa ni tuqxu. Erga sarara tuqxanii gadi buusuu isiniif eegalaa jechuudha. Gaayis gaayi viidiyoon keenyarraa kana fakkaatti. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinitu nagaanaaf ta'a.